Hedduutu jira. Ta duraati Rabbi irratti hirkatuun dirqama raawwatuun barbaachisurraa hiibariya. Lammaffaaniya tawakkulli kun gartee egaa shuruuxa iimaana irraa sharxii iimaanaati hojii akkam. Wallaahi fatawakkaluu jee bar in kuntum jee asitti. In kuntum mu'min yoo Rabbitti amantan Rabbi irratti hirkadhaa. Haa. Ayya sadaffaani hiikka ayata suuraa Anfaal san innamal mu'minuuna alladhiina idhaa dhukira Allahu wajilatii san sayyaadatu qabda jeeniya. Afraffaani hiikka ayata booda isii keessatti taate san gartee gaa hubatuudha qabda barii aakhira Anfaal jechuu bar. Hiikka ayata aakhira suuraa Anfaalitti taate waya qawluhu yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka Allahu waman ittaba'aka minal mu'miniina ayata 64 jechu. Hayyee. Shanaffaaniya hiika ayata suuraa xalaaqaa san gartee hubatuudha qabda waman yatawakkal ala Allaahi fahuwa hasbuhu san jechaadha jebo. Jahaffaaniya guddina haalattii kalimaa tanaa laaliyaa. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakiilii san baanaa bar isiin jecha Ibraahimii fi jecha Muhammadii bari fi shadaa'idi yeroo rakkoo keessatti kan isaan jaansanii Ibraahimillee yeroo ibidda darbu Muhammadillee noo yeroo namni walitti isinii qabame fakshoohum hogguu jaaniin san jee hogguu rakkoodhaa kalimaa kanumaa suurattati. Furmaanni sii dhufe jechuudha bar hasbuna Allahu wa ni'mal wakiil hogguu rakkatti. Ayy kalimaa furmaataati. Baabu qawlillaahi ta'aalaa. Hiikaa jecha Rabbii ol ta'e ibsuu keessa kaayamaadha. Aaminu makra Allaahi. Sani amananii ifirraa gattee egaa mala Rabbii heelaa Rabbiitiin. Laa yaamanu makra Allaahi. Namni amanu hin jiru gattee egaa mala Rabbii jeenii. Qawmul khaasiruun. Ummata gattee hongawe taatu malee jeenii jejebo. Qawlihi. Jecha Rabbiitu waa'ee kanaa murteessa. Wa man yaqnatu min rahmati rabbihi. Namni gattee egaa garaa muratu hin jiru rahmata Rabbiirraahi. Ummata jallatoo yoo taate malee jeeni eenyu garaa murata jee rahmata rabbi irraa eenyu garaa murata haadhihi rahmatun mudaafatun ila alfaa'ili eh? Aayya wa mafuuluhaa maazuu wa taqdiiru min rahmati rabbihi iyyaahu je akkasi haaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما. Ayya. رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى أي إرجمان الله أتين. عن الكبائر. Su'ila jechuun ni gaafatame duuba kabaa'ira irraa gartee dilii gurguddorraahi jee akbara kabaa'iraa riwaayan jettullee ni jirti beek. Faqaala jee duuba rasuulli rabbiitiya diliin gurguddoon irra guddoon dilii guddoodha shirkiidha rabbi qindeessuudha jeenii garaa kutatuudha gartee rahmata rabbirraahi ifamanuudha gartee gaa mala rabbirraa ifamantee taa'uudha humaanan godhu jettee jechala humaanan godhu jettee taa qalbii takkaan taa'uudhaatu gartee kabaa'ira ja'amaa barii a'amintu man fi samaa'i jeemi firraa amantanii firraa amanuun hin taatu ittuma amanta malee rabbi firraan amantu itti amantan moo laakin firraa amanuun hin taatu haayii nagayaan humaanan tuqu jettee laal barcaa kee nagaan godhuun hin taatu warra humaanan tuqu maal warri maaree tuuri jira jette warri gurguddaan gartee maaree tuuri jira warri kafaranjootaa ni jira maaree rabbiin gartee nuti maal nu godhaa miti nuti gartee miskiinaa jettee nagaaniin afaan kaadha wanni jedhamu yeellam hin jiru wanni kana haaya. وعن ابن مسعود قال. Qaala jee in kaajii jee tokko gaaf tokko. In kaajee baasii dhagaa kurata jafa qaa hedduu nama salaatuu miti. Qamisaa kana ofirraa baasee ogguu aduu keessallee ogguu dhagaa kurata jabsu. Kurata masjida kana doo kurata masjida kana asii cabsuuti. Washee kanaan jee. Nagartaa hoo qaama kiyya naan jee sheekh. Inni harka in kaa jennaan maqaan isaa in kaa dhaar. Hin jiru illee amma inni suni. Hin salaatu immoo. Gartaa jee. Aduu fi rooba keessa akkatti qaamni kiyya qullaana ta'e rabbiin maal narraa qixaaxa jeewwan. Yoo fedhe Yahudaa sanii fi uummata faranjootaa san. Sanaa qixaaxu tanuma rabbitti narraa himi in kaajii naan jee. Tanuma in kaajii in jee rabbiin jaa rabbiin akkana jiini janaan jee. Tana narraa in kaajiini. Haa yoo akkas taate rabbiin akkas hin taatu. وعن ابن مسعود قال. Ati dhukkaawaa taatu yoo ibaadaa qabaatte malee dhukkaawaa keessa hin baasu. Yoo dhukkaawaa kana yoo ibaadaa dhukkooyte qofa. Gartee dubbiin yoo ibaadatti kasi dhukkaa'e namni. Ala wasaalan. Ifumaa in kaafirraa jiru haa ibaadatti tokko dhukkaye. Rabbitti himate. Haaya. Jettee hoo. وعن ابن مسعود قال Bar gariin amma rabbitti ho'ee dhagaarree jaabar. Waan nuti maal nurraa gazaata rabbitti dhagaan harree jaar. Miskiina nuti ifiifuu miskiina. Haa miskiinummaa wayii nama baafti yoo. Yoo ibaadaa qabaatte malee. Haa maal jette? وعن ابن مسعود قال Qaala jee duuba. أكبر الكبائر Irra guddaan dilii gurguddootii. الإشراك بالله Hayya rabbitti qindeessuudha yaa. والأمن من مكر الله Ifaman huudhattee mala rabbirraahi. والقنوط من رحمة الله Ammallee garaa kutatuudha rahmata rabbirraahi. من روح الله Ammallee atteemmaan tana duuba jechaadha. Hayya garaa muratuudha ammallee rahmata rabbirraa takkuma taatii bari maaliif garaagarummaan dhiiro. Almuraadu bilqanuuti je. Qanuunni ayyastabcida rahmatallaahi jee kam. Rahmata rabbii fagootti ilaaluu wa yastabcida rusulal maxluubiya. Namatti jabaataa rabbii waa namaan kennu itti yaaduu jee kam. Fagoodha wanni kun jette. Walmuraadu bilyaasitti huna an yastabcida al-insaanu zawaala al-makruuhiya. Waan jibbamaa si qubate laal. Laal laal waan jibbamaa si qubate narraan kaasu rakkoo tana rabbiin narraa kaasuun deemu jettee yaaduudha jedhe. Narraan kaasu. Kaan ammoo rahmata fagoo jiru san naan fiduudha. Gartee ma qanuunni rahmata fagoo jiru san naan fiduudha. Yaasiinoo tasi qubatte narraan kaasu jettee yaaduudha. Garaagarummaan hanganuma jee akkam? Haaya. رواه عبد الرزاق Ibaaraan takka laalamu wanti ibaaraan takka keessatti immoo dubbiin adda. Eh? Keessatti dubbiin adda taatee beekuu qabdee dubbiin adda adda. Taan ammoo balaa ganaa narraa deebisuudha. Tuun ammoo waan qubate narraan kaasuudha. Haaya. رواه عبد الرزاق Hayya Abdurrazaaq tu odeesse hadiisa kana. فيه مسائل As keessa firdii hedduutu jira. الأولى Ta dura sananni isaa see jee akkam hadiisa Abdurrazaaq kana. صحيح إسناده صحيح وقد سار الألباني في صحيح الجامع سنجة من حديث ابن عباس بنحوه. ها ما جته. الأولى تدراتي سورة الأعراف هيك آيات سورة أعراف سنهبتو رقب دغت أفأمنوا مكر الله سني الثانية لما فاني سورة الهجر هيك آيات سورة هجري ومن يقنط من رحمة الله يجوسني صدفاني شدة الوعيد كتاني جباته لالي أمن مكر الله نما إفا من يغتي مكري رب الراهي إفين من جي خطاو وذلك بأنه من أكبر الكبائر يتنبو ها الرابعة أفرفاني شدة الوعيد في القنوط قطعني جباته واتقام رحمة رب الراقرا مرته خيستي تؤخذ قاس من الآيات الثانية والحديثين الرافع النجي خناكم ها باب من الإيمان بالله إيمان ربي تأمن الرأي بري أبسون قرتك قدر الله رتي أبسون قرتك أما ربي تأمن الرأي بري تعالى يا ربي ويا خنا الديسا يؤمن بالله نما ربي تأمنه يهدي قلبه ربي قلبي سالش قريك جيرشا في جيبو قال القمة أي القمان جيبري هو الرجل تصيبه المصيبة Sun gartee gurbaadha duuba ka musiibaan isa tuytu jeeni ka beeku لها من عند الله isiin rabbirraa taate jechuu ka beeku jeeni ka jaalatee hattee harka kennu sanii barii kan lollolle kanaar Allah irraa taate innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jeetuma sabbare jechuudha. Khalaas kana jeekam. وفي صحيح مسلم Sayyaa Muslim keessan ni jira bari هريرة رضي الله عنه Abaa Hureerarraa jeeyya. أن رسول الله اللهم صل على محمد وعلى إرجمان الله jee duuba قال في الناس waa lama nama keessatti wanni sun nama sani kufrii taatee argamti jeeni كانوا بالنسب shanyii namaa keessa waraanuudha نهاية الميت nama du'e irratti iyyitee faarsuusani jeeyya wanni kun musiibaa kufriiti hadiisa muslimtu qaba bukaariin ni qaba yaqiin ni qaba sunaa keessaa jeeba haya ولهم عن ابن مسعود رضي الله عنه مرفوعا ol galcheeti ليس منا من ضرب القلوب nurraan taane jee rasuulli namni gattee boqoo if dha'u jeeyya ka huccuu dhodhoosu jeeni mormoo huccuudhaa akkatti harkatti kaa ilaal ka xarra godhu jechuudha. Wadaa ammallee ka kadhatu gattee kadhaa ummata gattee wallaaltuu ka if abaaru abaarsa ummata wallaaltuu san yaa rabbi na qurxi yaa namni duraa du'e jala na hucciis way goda dheefa kiyya way yaa irkoo kiyya jedha namticha du'e kanaan way eenyumatti nafa narraa du'e qallaba afaan namatti baasoo guute. Eesumaaniif ka goda dheefa kiyyaa hogguu jee goda dheefa kiyya jedhanii achumatti gaa kana haa halaaka seeniif maafu. Ayi الله عنه ayi رسول الله. اللهم صل على محمد ارجمان الله تين جدوبا. أراد الله بعبده الخير Hogguu fedhe Rabbiin gabricha isaatiin kheyrii hogga fedhe jeenii له العقوبة qixaaxa isa jarjarsa addunyaa tana keessatti hogguu kheyrii si fedhe laal qixaaxa nama jarjarsaa barii hin jibbin jechu haa. إذا أراد الله بعبده الشر Hogguu fedhe gabricha isaatiin sharrii hogguu fedhe jeenii فعنه بذنبه amsa kaanuhu watteega amma qixaaxa san irraa qabaa sababaa dilii isaa saniifi حتى يوافي بها يوم القيامة. Hanga guutuu isaa kennutti gartee gamma dilii jazaa dilii sanii guyyaa qiyaamaatii jechaadha jebo. قال النبي اللهم صل على محمد ergamaan allahaan ijeeyaa عندما الجزاء irra guddaa galataa harkatuuni عندما البلاء balaan nama guddatuudha wajjiini. الله تعالى Rabbiin ol tahe إذا أحب قوما hoggu jaalate ummata tokko jeeni isaan mokkoraa barii dhibdee fi beelaa fi rakkootti kan lakkise jeeka musiibaa garagara ayyi faman radiya nama gartee balaa musiibaa san ka jaalate jaalala rabbiitu isaaf jira. ومن سبق Nama jibbee dallansuu rabbiitu isaa jira. حسنه الترمذي. Hadiisa Tirmiidiin gaarii godhee barii wasaahul Albaanii fi say Tirmiidii jedhan haa. فيه مسائل. As keessa firdii hedduutu jira bari ta duraati. سورة التغابن. Hay tafsiira ayata suuraa Taghaabun san hubatuudha qabdaatiin kuni waman yu'min billaahi yahdi qalbahu san. الثانية Lammaffaanii هذا من الإيمان بالله. Kun gartee Rabbitti amanu irraa hijaamaa barii anna haadaa jechuun ee huwa sabru jechuun sabriin alaa aqdaarillaahin kun Rabbitti amanu irraa hijaama jeeyya. الثالثة Sadaffaanii عن بالنسب. Hayya gallaaluu qabda abaaruu waan isiin taate hayya waraanuu shanyii namaa waraanuu jeeyya shanyii namaa waraanuu rakkina isiin qabdu hubatuudha qabda barii jecha shanyii namaa tuquun hin taatu maati nurraan taane jechuun kun jee hiikkaa isaa kana yookaan dhiifne gaariidha jee gariin amantaa.